Dhuftee egaa hiraar keetiin jaarsa akkasii sun biraa illee gammachuun himattu isaatiin. Intal maalumaan waa'ee kiyyaa keessa seente haftu. Naatu haftuudha. Lakkii ana ana tajaarsa qabdi. Yaa abbaa ati waan dura odeessite waan zamana kun dur. Jaalalti hin jirtuu naaf ijaarsa kiyya jirtu. Jaarsi kiyya akka dalayyuu na laala. Malee takka akka jaartiitti na laalee hin beeku. Usiin siin jeetu. Yoon sin dhageenye us. Usiin siin. Halkanii guyyaanii fiiganii fiiga ayyoomiin hara baafadhe. Hojjetee jireenya koo fooyyeffachuuf jedhee jaboon obsaan tattaafadhe. Edeede jireenyaa yaabbachuudhaaf hidheetiin qeeyra qaqqaabadhe. Intal Abba. Maal jette? Simbaanu haatee meessa jirti? Magaalaa kutte. Magaalaa hirribaan kaasin deemtu deemuu eegalte ammas. Lakki abbaa natti himtee deemtee bara. Akkasii waan nyaatan gootee ni duba. Magaalaa hin fidaaf jettee kutte abbaa. Nyaata magaalaa kana na barsiisanii siif yaateetis bakkuma isin na geessanii ilaalaa. Atoo karaatiin deemne. Lakkii dhaqeetiin. Wayi hirriba kanaatu sa'allee na wallaachise. Laal atis obboleettii tee gartee mi tujjaara heerumte barnoota kee itti cimiin siin jee antala tiyya. Tujjaara isii isiin harkatte san caaluun si heerumsiisa atis. Manuma naa taa'e barnoota kee itti jabaadhu antala tiyya. Ayyee abbaa. Sis tujjaaran si ilaalee tujjaara laal. Kaaqa naman barbaanne antala tiyya. Sanin saniifin si kanna. Barnoota keetti jabaadhu. Ayyee abbaa. Ayi deem hojjedhu waan hojjechaa jirtu. Deemna irraa amma. Maaltu ilaala iddoosa? Maal dhuftee bakka? Eenyu? Hayi hayi ati dhufe? Anaa dhufee bakka. Seen Ummaanoo hin jirtu. magaalaa kun Abbaanoo. mana rafu jira. Namu jiru siif abbaa malee. Ee. Uff nama jibbisiista nu isin. Hoggaa jettu nama jibbisiistan hoggaa jettu maal jechuudha? Dhaabbumi ati boodaan si hojii haasa'u abbaan kun gaddaatee. Anuu na hojii haasa'uu keetirraa hajaan qaba. Namni akkanumaa mee ammas abbaa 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 maal isin dhageessu? Anaa sii dhufe ganamaanii kai kaa lafaa. Yaa intala tiyya. Kai Meeti meeti maal nuuf fidde irraa? kai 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 ol kai abbaa wayi anaa sii dhufe ol siqime ol siqi jigfadhu. Ganama kanaan eessaa naa dhufte? Kophaa dhufte jaarsa keetoo. Hambaan Jaarsa keessaniin baana kaa intala tiyya. Yaa abbaa uff tasanii irraa dhiisimee tajaarsaa. Intala tiyya. Shaanxaa kanoo maallaqa waa manatti nan dubna kayaan talatichi. Maallaqa fiddee makiinaan bitadhaa. Abbaa duraanis ati maallaqaaf jettee na gurgurte. Har'aas maallaqa fiddee dhuftee shaanxaan guutuun kun maallaqaa jechuu feetaa isaatii kun. Akkamii jirte osoo naan hin jenne osoo nagayaa nan gaafan. Akkamii dhufte osoo naan hin jenne maallaqa fiddee naan jette. Atiin kun akkamii yaaddisaa abbaa? Dullumti sirra kuttuu. Yaa intala tiyya nama bira jirtuu murteessaa bar. Akka ati gammachuu na mana keenya kanaan alatti jiraattu. Manaa maan arku bari yaa intala tiyya laal gize inni maal feete. Maal feete qaalii tiyya siin jiru hunda niin dhagaya san hundaan manaa maal arkaa jira. Akkamitti nagee si gaafadha nagee kana caalu bira jirta ati. Yaa abbaa ati waan dura odeessite waan zamana kun dur. Jaalalti hin jirtuu naaf ijaarsa kee jirtu jaarsi kiyya akka dalayduun na laala. Malee takka akka jaartiitti na laala. Jaalalti hin jirtuu takka akka cinaacha jaartiitti na laaleen beeku. Usiin siin jee intala. Xiyyoon sin dhageenye us. Usiin siin jee. Waan akkana akkamitti sagalee fudhattee haasofte. Hay yoo si dhageesse yoo. Ka gubatee beeka itti kaa wattanii beektan anaa gubatee beeka. Ibiddi. Us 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 afaanii. Waan dhuftee si beeka baadha gitti balaa. Kai kai immoo fuuluma kiyya kana duraa deemu. Kai siin jee fuuluma kiyya kana duraa deemu. Dhaqqee fi baddetti intala nagee amma naa teessu balleessu dhufte. Jaarsa akkasii san biratti namni rorroo himata. Tanaaf hirribaa na kaaftee tun ganamaan dhuftee. Waan takka muxiyyoo sanitti saasofitee beekadhu. Caljiin kurfaa teete duraanii san keessa taa'e hanga jaarsa kee dhufee si fuudhutti. Maal ganamaan na haasofti san. Oh! Tanaaf hirriba bichaa na kaase. Tunoo jaartiin tuna isuma kuttee. Ati bitti haa godhattu ijoollee siitan. Dhuftee gaayiraa harkeetiin jaarsa akkasii sun biraa illee gammachuun himattu isaatiin tongisuma takka illee gammachuun qabdu. Intal maalumaa waa'ee kiyyaa keessa seeni sin jee. Akkaan keetitti akka manaa feeta haftu waa'ee kiyyaa keessa seeni obbo takka lama sadiin siimu jira. Naatu haftuudha. Anaatitu haftuudha. Lakkii ana kaa ana tajaarsa qabduutu haftuudha. Ana kaa haftuun. Na dhageessaa bareedduu tiyya. Wanti ni mana abbaa kiyyaa taa'u jiruuf ani kaayyoon qaba. Baradhee galma ga'uudhaaf hin taa'u jira malee hafee unkaan jaarsa dhabeetiin sii galtee bareedduu. Way barnoota way barnoota barnoota maal jettee barnoota anis hanga kiyya barnoota baradheetiin jira ni beektaa hanga naa gahu garuu dhalaan mana abbaa isii ama diidama amma soddoma hin teessu warrarra ni heerumti carraan sii dhufnaan heerumi na agarsiisime akkuma kiyya kanatti. Na dhageessa. Ayyoon heerumees tujjaara sammuun qofootirra miskiina sammuu qabuun heerumaa nama jaalala naa kanne. Miskiina jaalala naaf kennuun heeruma malee akka kan keetii kanatti tujjaara heerumee si galtee kana kabajne akkana hiraariin solloqee mana keenya keenya deebi'uuf miti si galtee. Silaa ammaati na arrabsuu keetti sitti nafne isaa. Na arrabsitee duute. Mee amma dhaabichumatti waa'ee keetiitiiti. Mee immoo ummaan eessa jirtu ummaan barbaada dubbiin ittiin nutti meeshaa yoo takka eegalte wooma kee kanarraa fi woomoonni. Ummaa afaan si qoomtii miila kan keessa qabeenyaa. Maal na dhaga'u akkam akkam maal jechuu keeti naan galle. Akkam yoo na dhageesse akkam maaltu narraan ba'e waan haarayaan uume. Na dhageessa torbaanuma dhalaan jaarsa jalaan sokkiti torbaanuma sokku jirtaa bara akka kiyyaa kana taa'iti kabajaan mana keessan taa'i baradhu ayaa. Wayii bareedduu eenyuun ni sokke siin jee sokkaan dhufe. Akkaan sokke maaliif beekte? Sokkaan dhufee siin deemu niin dhufee siin deemu maaliif dubbii kaan dhufeef osoo hin beekne kanumatti himee dubbii walitti hin laaqin. Hayyee amma naa galtee dhiifamadha. Eega sokkaan dhufin wal taanaan siin jee wal taane eega sokkumaan Yoo dhufin. sokkaa dhufee akkam na goota sila? Ati obboleettiitii yaami yoo sokkaa dhufe wal nannaa riitaa'u akka yaadaa. Akkasii Lakki sinariyo. duboo maali yoo silaas yoo sokkaan dhufee wal taanaan. Warra keenya maqaan balleessin jechuu kiyya malee an biraatiin miti. Amma mee huccuudhaan firaa jijjiira huccuu gurraacha sana firaa baasaati dubbiin irraa. Wayii tujjaara yeroo rakkoodha. Wayii rakkoo wallaahi. Miskiintichuma kana eegaan barumsa kiyya fixadhe booda daftaraa fi qalama malee waa waan takka hin qabu daftarumaa fi qalama san rabbi barakaa keessaa haafu. Abbaan kiyya silaa horii horii jaa horii malee maal beekaa miti. Abbuma kiyya kanaan sossobee miskiintichuma kanaan naarra jira kana kabaju. Xiqqootti ati tun dubbiin ifattu gisee takka siin jaallama gootee namaa deebista. Ati obboleettii xiqqoodhaa mee xiqqishoo arraba kee kana si keessa. Umriin na xiqqoo malee sammuun tiyya akka si caaltu ni beekta. Habibti mee narraa qabbanaa'e gabbu'i. Ummaan dhuftee? Deem bani irra. Ummaan dhuftee. Gawwaan ummaan dhuftee uma itti. Namni dheeraan illoon gawwa. Seena. Seena seena. Jamaal fayyaa qaba akkami? Abbaan fayyaa qabaa mi? Fayyaa qaba wallaahi. As jira gamas jira. As jira. Ayya ayya. Akkam nagaa as jira. Wanta jaartiin kee as jirti? Zaamii kan dhufte? Tooruma asrii kana dhufte irra. Ayya ayya kalaas. Dhufan dhufan dhufan. Dhufaniisi. Eenyu faa eenyu faa eenyu faa Dhufan. Boonaan dhufee. Boonaan dhufee? Ajaa'iba. Yaaboo maalumaan jaamni. Kaasi kaawwatti martaa maali inni hin beeka waan nuti dhufu. Naqaan jite jaartiin tiyya. Kaasi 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 rakkoo hin qabu inni nama beeku nama guddaadha. Abbaa. Abbaa. Abba abba jamaati jiru ture seera. Abbaa anaa dhufee bara. Ana boonaa dha bara. Ah yaa boonaa kiyyaa ilma kiyya. Ee akkam wayi wayi abbaa akkam nagaami. Ah fayyaa. Manumarraa hin dhufee bara. Way akkana na dhuftaaree natti nimtu natti. Ijoollumma tanatti dura itti nimtu gisee dhufte. Yaa wantumaan hime micoon na wajji dhufne jennaan na dura deemtee dhufte beektaa. Dhiifama narraa ta'e galma kiyya taa'i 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 maa. Taa'i mee eessaa dhufte ilma kiyya irraa. Dalagaa dhiiseetiin dhufe kun abbaa irraan kana ni gartaa. Maaliif dhufte dalagaa dhiiftee? Natti nimtu chuma teessee natti nimtu. Kunoo kuulaniin barra firoomsaa wajjin wal dhabee jetteetuma dhufte ammaas mana har'aas dhufte gaafa kunoo dhiyoo tana torbaan tokko dura galchineemi. Qunxuteetiin si deebisa. Anaa badii qaba kaa asitti bira dhiisu jiru ilma kiyya. Mee itti dubbadhu haa abbaa yoo dalagaa si dhiiseetiin waamee ogolii dhufe abbaa. Intal kuulanii! Intal! Intal kuulanii siin jee! Intal kuulanii! Intal! Intal kullani abbaan si haamu jira. Maal Abbaan si haamu jira. Abbaan si haamu jira. Siitu as keessa jirti jeerrafti hin jettuun ati. Tanuma akka. Haa intal kooggali booda na arrabsitaatiti maalidha? Akka kiyyaa kanatti hafuu feeta? Kottu kottu na fini gad gad jaarsa keetiin gad. Deem jaarsuma keetii gad. Deem mini. Isin abbaa waan takka badii qabu waan takka balleessitu jiru abbaa. Intal matana deem naami deem intal matana naami yaa ilma kiyya. Intal kottu! Akkamitti nama Seen seen gaara. nama lafa hin deemne takka akkamiin lafa oofta mee? Nama takkaa lafa hin deemin akkamiin lafa oofta? Mee maaliif manaa kaasee si fide odoo inni dalagaa qabu meeshaa ati meeshaa kana fudhi jala bahi yalla ammaan tana ammaan tana laal mana kana sin argin bahin siin jee erga mana mana jaarsa keetii natti dhuftee irra booda si qaali intalati yaamti Abbaa maal taate isa Abbaa ani si yaadeetiin dhufe malee. Arra booda isin dhufte ni qal'aa naa jabeesse tummaan amaanaa naa jabeesse Abshir abshir ayyee. intala tiyya naa jabeesse Ayyee ayyee. qara mana jaarsa kee laala dhage arra booda mana kana dhuftee qaqqabeetiin si qala laala Hayya intala galatoomii tiyya yaa Jamaal. si galee Abbaa rakkoo tiyya naan hubattu waan takka naaf hin beektu. An isiniin laaluu dhufe an sokkaan dhufne an dhiisee hin dhufne saniifuu amma booda yoo isin waan takka taate yoo nan isin bira dhufe naaf An si yaaduu keessaan tujjaara siif kanneen antala tiyya. Awwalini tujjaara si kanneef si yaaduu tujjaara si kanne dukkana keessaan ifa si baase. Ichiin dhuftee irra booda intala tiyyaa miti si beek intala tiyyaa miti jeetiin aalama baasee si hima. Abbaa amma homuun taafuu an bikkaan jiru du'aa naa godhi du'us jiraadhus du'aa naa godhi. Odoo nan jiru du'u taatu Du'aa naa godhi tujjaara alaa kan ijee tujjaarri nama nama qabeessa ta'e an dalayyuu bar mee ilaali fuula kiyya mee argama Jaarsa keenya kabaja intal deemuu siin jee asii waan as tuuleen biyya sana keessa kutte. Way intalti way intalti maqaa.